Dawwalee sitti himtan. Duboo hin beekaa guyyaa kana guutuu kan Walumarraa kan irraa kan irraa maal kan irraa Abdi dhiisi hin jirjirin. Wanta waan makiinaa hiikkate haa kan dhiisaa rabbi jaati maali qaanyina kan wanta kan irraa alatti kan irraa kan Abdi meeqaa kaas hin jirjirin yoo itti jee manaa kamaa geessina. Wala qaruuraa kana malis gadi hin kaatuuti. Wala dhibdeen kun. Ooluma irraa kan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, jirra jirtu isin jajaa jirra, salaamtaan xiyya to'annee irraa haate bakka jirtutti isin haadha qabdu jechaa daawwattoota kiyya. Har'a duniyaatu maaliin dhufte jechuun keessan oolamu yaa daawwattoota kiyya, har'a warra waan ajaa'ibaa dheengadda abbaa mana kiyyaa irratti waan hin dalage garte guyyaa kamisaa har'allee akkasumatti guyyaan kun har'a aaladaa dalaga deebi'ee dalagaa irraa dhufee ijaazaa amma dhufutti jira. Anaaf saahiba kiyyaa dhufu jiraati. Subaaxa qopheessii, ashaa qopheessii naan je'e. Arra piraankii ajaa'ibaatiin nyaata irratti dalaguu deema. Piraankiin tun tamaalee yoo jettan piraankii dhuufuutiin irratti dalaguu deema irra nyaata yaada daawwattoota kiyya. Wallaahi dheengaddallee ilmoon dhalli maal maal jee akkasin fiigee arraas sukkaraan itti kaasa. Hanqa inni dhalii ijuutti ani gaagaraa hin qabu, dheengaddaas piraankiin isa godhe, arraas piraankii dhufuu irratti dalaguu deeme isaa fi saahibticha isaatii ol seene akka nama nyaata dhiyeessuu nyaata dhiyeessee fi nyaata san irratti piraankii dhufuu irratti dalaguu deema. Daawwattoota kiyya, dhufu jira, nu hordofaa, nu faana turaa, boombiin itti dhoosa nu daawwadhaan isin hin jaarra waan inni abbaa mana kiyyaa godhu. Taakkanaatii hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, kaameraa kiyya asi dhokoyfadheetiin jira. Kaameraan kiyya dhokotee jira. Gisee isaan ol seenan kaameraa kiyya nagaruu gisee inni subaaxan akka naan jedhu akkaneetumaan ichuma irratti dalagaa waliin gaa ka daawwannu ta'a nu hundinuu. Taakkanaatii hordoftoota kiyya, kaameraan ni mul'ata. Ni mul'ata. Ni mul'ata hin caaluma jeetiin. Usee taa'ee akka nama telefoona lallaaquutti lallaaqa. Aywa, seenaa. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Ah, sana, amme. Adru, sana. Taa, taa kota. Ah, karaa alkoha. Taa, taa. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam, seenaa. Jirtanii. Sana, amme. Oh. Oni dadhabe ba. Taa. Ija dabeni. Wani dadhabbii kaani. Ah, ame haa dadhabbii jiraate. Dismaanoo wayii gaafii qaba kan haa. Subaataan nyaama. Sa guyyuu sootti nabiyya dalagaa irraa galu tana waan fatarru namni sana nama dura qopheessa nama kan nu qaba. Ah, diree qopheesseetiin taasisnee hojjiraniis. Maal qopheessa? Maaltu jira? Qopheesseedha. Dhugaa. Maal dadhabde? Hanqumaa nama fuudha eeggadha. Qabbanaa ofii. Hanqumaa nama fuudha eeggadhaan jedhe. Yaa khayri turis haa tafuute sakuma kiyyaa kana taate. Akkamii? Osoo fatarasitti hin galle. Maal yoo arra dalagaa irratti sodaadhu. Maali duraanuu jaayisa godhee taa'u jira. Subaata jaayisa godhee taa'u jira. Allah Allah Allah, way akka dalagaati yaa bro. Uff. Maali dadhabdanii sarara? Akkuma uff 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 jettan. Yaa mucaa gasik. Oh. Taa'e. Ijoolleen hordofte. Ijoolleen achi ol ishiitiin rafte. Ani dadhabnu jira. Qotta nyaata. Dalagaan. Maal isa dhugaa? Dalagaan madda qotta irra. Madda qotta. Annan hojii biyya namaa kanaa dhiiseetiin galee. Ay, jiru biyya namaatti booda dalagaan hin jiraanne. Rahaan biyya keenyatti haftatu rahaan biyya tanaa biyya arabaa libitu cinqii biraasi. Dalaga hunda. Akkaan galii dalagaa qarra. Nyaadha yalla. Keessa keetis. Gabbi gabbi. Nyaata ta'u. Ay moo. Namni. Nyaadha. Oo shaayitanaatti tola dura shaayitanaa. Nyaadha yalla. Tasaa afaan qallaale dalagaan immoo tasaa qallaale. Dalagaan qallaale. Nasiiba isaati yoo. Carra garuu. Nasiiba isaati yoo. Carraan tokko tokko dandeettii ni caala jedhanii sun. Qallaaliidha. Akka qallaali. Tasaa qallaale dalagaan laaftu. Nyaata waaqayyaa kanatti. Ee maa waan dhaqee dhufaati. Ma ma ma. Amma waan dhaqee dhufa yalla. Kun kun kana amma waan dhaqee dhufan kan. Maa waan dagaree? Nyaata irratti amma. Nyaata duba. Hello. Siapa nyaata? Nyaadhu maame. Nyaadhu. Maama duruma. Duruma. Amma nama seensa. Nyaadha. Maal maal? Wai. Maal? Maal? Nyaata. Yee. Maal nurraa maal kan nurraa bahana. Garaan na dhukkuba. Uffa. Dalaga. Wai. Nyaadha isin nyaadha bara anaa bara ana garaan dhukkuba. Qaafatu. Garaan na dhukkuba. Qaafatu qoy qoy. Maal nyaadhu? Maal jaartiin akkanaa akhi? Maal rakkoon qaba abdii? Waan taane nyaadha laa kanaa miti. Rakkoon qaba. Nyaadha amma mana la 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 ta. Maal jedhan? Aa wanni kana rakkoon qaba nyaadha. Wanni kana nama jirti abdii. Nama garaan dhukkuba. Aa nyaadhu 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 haa nyaadha. Haa nyaannu abdii. Nyaadha nyaadha rakkoon qaba. Rakkoon qabdu. Nyaadha. Maal? Sirukkuba sirukkuba. Mana aku masih di sini? Kau aku mesti na deem. Abdii nama jedhanii sini. Wala kaleessa. Mana aku masih di sini kalas. Wala tilaalee abulu kuti. Yaa bakka mata jettanii. La akhi mana aku masih di sini. Nama jedhanii. Mana aku masih di Mee sini. dhaabbati kun irraa dhaabbate. Ah amma manda garba nyaata nyaata isin. La amma amma gisee reetu tura kaa. Nama jedhanii. Akkuma abdi. Abdi koka duniyaa tabraa keessa jirti rabbi sodaa dhokomme. Koka waan dheessitu waa dhigdee rabbi waan dheessitu hin qabdu koo. Qotaa nama jedhanii. Allah usmi ya akhi. Shittoon maal nu goote amma shittoo nyaatareera kottu Ya akhi qabeessi maal. nyaata nyaata balleessite ya akhi nyaata balleessite. Abdii gara rakkoon qabdu. Allah. Akhmatti na deem. Umaan akhmatti siste mati qurbaanyee nyaata irratti. Khayraan deem akhmatti. Mee mee shittoo takka fidi. Ah nyaadhaa isin. Oh, no, no, no. Kai mana aku masih geessin. Kai kai kai. Marga namra. Maali. Maal nyaata? Arra mushkila. Maal Kai nyaata? mana aku masih geessin. Maal nyaata? Umaan nyaanne. Umaan nyaanne. Hin sodaatina nyaadha. Oh, kok maal nyaanna? Hin sodaatina nyaadha laa amma narraa dhaabbatee jira wayyaa. Sirraa dhaabbatee? Narraa dhaabbatee. Yoo sirraa dhaabbachuu baate mana aku masih geessin. Laa laa narraa dhaabbatee nyaadha amma. Amma xiqqishoo wayyaatiin jira. Awwa tara samurraa facaasee mana keessa manni nu garagale yaa akhi. Shittoo nyaadha nyaadha. Ya akhi shittoo nyaata. Dhiifa magaalaa Rabbee waan taane nyaadha. Rakkoon qabu wanni akkanaa dhigdee hin qabdu. Ishee jedhanii waan Oromoo biyya keenya takka. Usun taluuraati. Usurraa. Abdii mana nama Dhiisi yoo dhigdee. Oh, maal jaartiin qaba jeetiin amma mana nama keessummaa illee qabadde mana dhufe tana jaartii kaagaran qabnu wasaqa. Dhiisi dhiisi abdii hin Maal jaamu. jaartiin akkanaa? Wallahi hin jaamu dhiisi dhigdee wanni akkanaa. Mana aku masih geessin ofirraa. Mana aku geessin. Kiniin tokko. Abdii jettaa jettaa. Mana nama jedhanii. Ya akhi firraa mana keessa baas nan dhiisa. Abdii. Allah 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 Allah. Abdiyyee. Garumaa dhukkubee. Abu Martin ya akhi isin wajjin dalagaa irraa dhufe Martin bakam. Itti fayyuma qabdi. አብዱ በጣም እወድሃለሁ። Motorri akkanaa rabbumaa akkana godhe. Abdii maal inni waan hin taane maa nyaata? Waan hin taane maa nyaata? Waan isin taane nyaata. Mulukiyaa fi maali mulukiyaa maali beeti nyaata? Maal? Waan gara hin beene maa nyaata? Mana nama jedhanii rakkoon qabdu. A'uuzu billah. Martin ya akhi dhiisa. Dhiisi rabbumaa jira mana aku masih geessin. Oh nyaata mee. Mee. Oh maal turtu yaa akhi inni jaartii qabna inni jaartii لا لا qabna. خلاص خلاص نرى رابطي جد نيادا نيادا Ammaa nyaannu. نيادا نيادا نجم راسي. نرى رابطي جد Achis raagattee mee. أنا نيادا Narratti si gattee narratti albuu deemtaa miti ni. Maali yaa akhi? نرى رابطي جد نيادا هاي هو شاين سنيجي جندو Yaa ده waan عمل isin koo tanee jiru tanarraa achis. Abdii haa jedhanii. Abdii dhiisi haa Oh dhigdee. yaa akhi namni waan hin taane nyaatu warwai. Laa laa. Namni kamitti mulukiyaatti maaliif nyaatu waan hin beekne qofa. يا أبو ملوكيا جيت بيارا بات أنا كذي ربان كاتب وهم ده Ish yaa anuma akka isummaa qabatee jaartii jeem jaartii mana qabee jiru. Intaluu naan deemtu chi. Yaa maal yaa yaa rabbi yaa. Waan duraa dhiisaa yaa qiiqaa waan namni garaan bijeedhaan waan ijaaramni. Ati qiiqaa mana hakimaa si geessinaa maa didda? Intal qoonqo. Keessa dachaafte inni isa kaawwa maal yaa kadhe. Garaa na garaa. Waan garaa qabsa. Waan Mana hakimaa kai mana hakimaa si geessinaa? Kalaas nyaata booda nyaanna. Nyaata booda nyaanna. Nyaanna miti nyaanni nu garaa dacheeti. Allah garaa na Maal wanta natti dhuufuu siiqqate moo maal motora siiqqate moo. Mana kama gidan ko. Waqti yaa fayyadu biraan deemne moo. የቁም ነገር የአጥንቴ ፍላጭ አብዱ በጣም ወድሃለሁ አብድዬ። Amca xira sana kan xira sana irratti Nurra facaase. Uzu billah. Nyaata kan nyaata. Maaliif ijoollee keessan kakkanne hoo? Kakkanne Yoo nyaata. nyaataan Narraa nama dhaabbatee jira wayyaatiin jira xiqqoo. Nyaata nama tola ta? Wayyaatiin jira. Nyaata nama tola qoy. Nyaadhaa haa khalaas. Qoy nyaata nama tola qoy nyaata gidee tokko nyaanni kamiin nama tola. Duba rabbi duba haayifiin qaba rabbiin narraa baase rabbi baga sirraa baase. Waan taane maal nyaata qoy keessummaa wajjin dhufu jiru gijee jees dawwalee sitti hin Duba hin beekaa guyyaa kana guutuu kan. Walumaa irraa kan irraa kan irraa maal kan irraa Abdi dhiisi hin jirjiru. Wanta waan makiinaa hiikkate haa hin dhiisaa rabbi jaati maal qanyina kan wanta kan irraa alatti kan irraa kan irraa Abdi meeqaa kaas hin jirjirin yoo itti jeef mana hakimaa geessinaa? Wala qaruuraa kana malis gadi hin kaatuuti. Wala dhibdee. Ooluma irraa Amma qabdi dhibdee. Warraanis iddoo jinni hin beeku maal waan tara maal kisa namni alaa keessumaa hojii dhufu kan nama salphifte danda'u. Wanta baase Kalaas Abdi. Ish. Dhibdeedha dhiisi kaas hin jirjirin. Oomishni muka baddaa akhi otu baakteeriyaa nu fixee minyaan muka baddaa. Mana kama gidan ko di para ko. Awlaa sana ol bari mera awlaa sana ol bari qilleensa mana keessaa deemu akhi. Turree mana keessa keessatti. Alhamdulillah rabbil alamin. Wayyaa lamma. Sirraa fayyitee amma? Alhamdulillah. Nyaata gataa. Baakteeriyaa. Prank. Maal argata? Prank si godhe dhufutti hin jira. Obbre. Prank si godhe. Prank si godhe kakoo nyaata. Nyaata Obbre maal nu godhan. Walaa prank si godhe. Haa itti deemu wallaa afaan keessa cabsanii. Wasakh. Nyaata illee. Maal takka qoonqoo nu keessatti cabsanii. Dhiifama na godha. Daawwattoota kiyya nyaatallee nyaachiisanii nyaanni qallalee jira laala akkanuma gallaala. Maammee gattaa'e. Maammee gattaa'e. Ajaa prank si godhe boo. Fulaa maal ol godhe wanni takka hin jirtu. Wanni takka hin jirtu dhiifama na godha wallahi prank si godhe akkatti sirraa xaaqi. Dhiifama na godha boo zeebi konko nyaata hootu. Qoonqoo maaliin nyaadha duniyaa rabbi Prank jettee waan akkana akka nyaata irratti sanuu namatti dalagaa. Oo, isaa kana daawwattoota fi kabajamtoota kiyya uummanni haree nyaatarraa olee jira. Nyaata kanaas maaf hin nyaadhe ta'an irratti nurra dhufte jedhanii nyaata nyaachuu yaani. Nyaata kanaas akkuma goote nyaadhu jedhanii anaan nyaateef jedha.